السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشما هركفوني أكم جرتني متقالي متقشتي جرتني ندينا تشو سلام ناتشو دفني جرا دفني را ماتينال هايمي أما سيغالي جرا دوغا بچوف هايمي نيغا دوغا ربي يفتم والله أنا جزء قرمي جزء ناسوا هندن دو كل فانا ساو تتابي يفتم أمته والله نمتقطب كل فجالته ما لي جناني أهون قبضو شال هاي بيجي نقول من عارف مسلاتشو ما جت سنت فكاتي ألفاي يت إنسول فيزي جنان بروكيتو دقل قلنا ألفيزي ملسي ديبس هاجرتي دوغا ربي ملسي أكتا جايبت ملسي ديبس هاجرتي هايمي دوغا ربي كنوتي بربادنو يو كان دبر እና የኛ የሚፈልገው እንደዚህ ነው። አንቺ ተንከራ ሆነሽ ጎኑ ቆምሽ እሷ የምትል ሁሉም ነገር አይሆንም ስትል ነው እንጂ እንደዚህ እሷ ከመጣ ቁጥር ሁሉም ነገር የሱ ነው በግድ ስትል አንቺ መሸሻት አታስፈልጊ። አትሸሽ። መሸሻትሽ አስፈላጊ አይደለም። ቁጥርሽን ውፍተኒ አቲ ሶዳቴ ዱበተ ፉን ቀብዱ አከ ከና በርባኔ ኑቲ ከናፍዩ እደገልግለና ኡልፌስ በዴ ጅራ ቡና ኡልፌስ በዴ ጅራ ወንተቴ ቢ ቀሸገሻ ጅረቴ የወቅሳን ጅራኒ ቆልነ ጉራ ጅራ ጀቴ መፍታፊ ፍጹሜን ሞ ጋኩማ ቤተኒ ብራ ዳበተኒ ከሲንታይኒ ጀቻ ጅሩ ቆይሲ ይዋምና burukeetiin si waamna jedhanii jennaan burukeen egaa waamamee dhufe gadi jedhii aggeeffadhu jechuu garaa koo keessaa jettee jechuudha. Dhugaa rabbi burukeen achumarraan gadi jedhee kolfa keessaa fuudhee jechuudha. Maaliif milsii deebisaa jirti amma sirriitti han barbaadame kanadha haayime dhugaa dubbachuuf wallaahi amma sii galtee jirti dubbiin ahun sii galtee jirti sirriitti han isheen barbaaddu hayyoon nuti silumaayyuu sitti himneera fuuldura dhaabbadhu haggaaffaxii ዋናም ብሩኬዳ jireenya kee kan si jiraachisu siin jenne sitti himneerra አመሞ መጨረሻ ርቲ ሲገልጤ ፈካቴ ዱቢን ሃይሜ ከናፍዩ ከና ቦደ ሀን ዱፌ ከን ዱፌ ሀ ዱፉሲ ዱጋ ረቢ ኦቶሲቴ ዱጋ ማል ጎዱሬ ገራ ኩተኒ ነማን ከነን ወላሂ العظيم ኢሸን አከትሲን ለማንቲን አዳም ባስቱ በርባዴት ሀልከኒ ቢየር በደባ ጅርቲ በር ቀናቴን በር ኢሰነ ከጆሌ ሰብይ ሽሩሩ ሲጎድወነ ኢሳ namni si jaallatu ቤተሰብን illee akka si jaallatu mushiyeen illee akka si jaallatu beetti argaa jirti viidiyoo irratti wanta ta'eef kanatu ibidditti qabate akka haymee maafin ta'uudha jecha inni isheen rakkataa jirtu. Kan biraan immoo hordoftoonnis isheen taqabballe odeessillee arraba wuzu billah kaleessa hanjalatti barreessan akkuma argitanii gubattee dhuftee sila okattee eessa turte kana hundaa maa okattee sila amma immoo isaan gammachuu isaanii argitee fiiddee dhuftee ibidda sitti qabatee jedhanii jalatti deemanii barreessamaan egaa bukkee isheerraa kaasaniiru dhiqanii isheef kennanii jiru jechuudha. Kanaafiyyuu haymeen amma isheef galee fakkaata ulfaa'ee jira jechuu burkeenna ulfeessee badees jettee akka sinii gala jedhee yaada muudii ishee qabatte dhugaa rabbi ahun gobozoonechiko ነቴ ነው የምላቸው ምሬ ነው። በፊት በቃ እኔ አልፈልግም እሱ እንደዚህ ትላለች። አሁን ነገሩ ገብቷል ምን እንደፈለገች ሀይሁ ማለት ነው። ስለዚህ አንድ ሰው እኮ አሁን በፊቱ ወልዳ ነው እኮ ትንሽ ቆየት አተለም ወደ ቪዲዮ የወጣችው ያንጣጣጣጣ ያለችው ነው። አሁን ደግሞ እኔ ወልጄ እንዴት አሁን ዲኤንኤ እናደርጋለን ይላል አሁኑ እኔ እኮ ራሲ ነኝ እኔ እኮ እንደዚህ ነኝ ወዱፍ ሞ ራሲን ታቱ አማ አዳይን አኒ አመሬፍ እንዳ አከሚኒ ዴኢን ጎዳማ አከሚን ኮቱቲ namni guyyaa tokko daawwalee eessa jirta naan jedheen beennetu har'a kootu deenee goona wanni naan jedhu natti dhagaamu sinittuu dhagaamu sin dubartiidha kan isheen jette jechuudha kaleessa jechuudha akkasittiin isheen iyyaa oolte jechuudha. Kanaafan badee yoon barbaade ismayyuu jettee jirte yoo barbaade saayitiin ani barbaade malee saayitii ati barbaade miti jetteetti
Kanaafuu haymeen har'a immoo istaayilii itti qabattee muudii itti qabattee dhuftee jirti haymeen ifshiqiiti dhugaa rabbi ila kolfadhu dhugaa wallaahi akkasii haymeen kan nuti barbaannu isa kanadha dhugaa rabbi yoo hin socho'uu qabaa laala hin socho'uu jettee qofaatiin ol na guuraa jira jetti jechuudha amma haasaa sii galte amma sii galte dhugaa rabbicha itti muddi kanaaf iyyuuti ulfaa hin jira amma ani guru kenna ulfeessee badeemtatee fi jennaan bilbilanii waamanii innaa guru kenna dhufnaanii chacho'aan jiru waraakotti gadi dhaggeeffadhu kan isheen jette jechuudha. Jaarsa erginaa maalii erginaa jedhanii bu'ee gamaftaan fa'a futsumeen fa'a itti qalladaa jiru. Amma sii galeera dubbiin ta'ee fi jabaadhu kanatti dhugaa rabbi. Ani viidiyootti baatee koo isheen akkas isheen nu biraa naftu koo isheen akkas jechuu dhiisiti. Akkasitti jabaadhuuti fuuldura dhaabbadhuuti akka isheen ibiddatti nam'u akka isheen ibidda akka isheetti nam'u godhi dhugaa rabbi gubatte sin arguu gubatte boboote bakka maaliif jennaani akka feetes maali sootee burukeen humnaan daddafare jechuu hin dandeessu garuu burukeen nama akkasii yoo tattaaniif jechuudha fi ishee barbaadde yoo ta'e maal godhare yoo fi barbaadde yoo ta'e malee burukeen nama dhiira akka tokko sana fi humnaan na qabeellee jettee kissiin deema isheen jettu akkasitti kasasuu hin dandeessu garuu humnaan jettee haymeen iyyuu kunoo mana tokko keessa waliin waggaa meeqa amma jiraachuun isaanii ji'a meeqaddee walitti dabalamanii dura mana adda galu amma addee walitti dabalamanii ji'a meeqa humnaan na qabee jechuu dandeessu yoo ofii faqqaddee yoo ta'e malee kanaaf iyyuu kabajaasaa immoo dubartii of eega. Dubartii of eega kabajaa ishee dubartii ta'e eeggata maalis sootee maalis kanaaf iyyuu humnaanis dhufaa jetteetti akkuma argitanii gulbatiitiin hin jira waan gadi baasuus hin jira jettee jirti egaa waan isheen gadi baastu mee walumaan ilaalla yeroo hunda akkas jetti viidiyoon algaarraallee hin jira ajaa'iba viidiyoon algaarraa jira jettee kanaan dura aadachaa turteetti. Viidiyoo algarraa yoo baastes immoo yoo dhugaatti yoo ta'e as fararraa yoo hin taane jechuudha. Atis dubartiidha. Inni dhiira ko inni dhiira wallaahi al'aazim inni dhiira yoo baastellee situtti leeyyaa dhufumaa cabdaa jechuudha yoo dhugaatti jiraatte akkumatti jettu kana ta'e. Kanaafiyyuu amma ijoolleen jireenya isaanii haa jiraatanii gidduutii bayii jireenya kee jiraadhu. Egaa abbaan manaa kee har'a hoolaa sii fidee hayyuun irraa xaqabbalii. Ani ilmoo koofa na olaa fidee siin jechaa jira. Ati immoo burukee malee isa kanan barbaadu jetta. Burukee immoo hin argattu garaan kutattu. Qubaanuu sin tuquu jedheen qubaanuu akka fe'ee yoo ta'e illee maalillee yoo ta'e jedheera. Hin argine barreesse miskiina rabbii wallaahi. Haymee kan inni jedhee barreesse kanaafu hayyiikoo ibiddan qabsiste wallaahi. Akkuma dhufteen akkuma bofaa hiddite deebite maal isinitti fakkaate hillikkii qabdeetti odeessi wajjiniin jechuudha. Odeessi egaa arrabaatiin keerraa kaasaa jiruu fi xiiqii qabdeet maraataa jirti dhugaa rabbi xiiqii qabdeetti. Waan akkasiitti haymeen egaa wallaahi har'a dhugaa rabbicha baay'ee tokko kolfee jechuudha. Viidiyoo arge ashmuriitii dhuftee jechuudha. Ashmurii qabattee dhufte. Haymee yeroo hunda akkasii maal sitti fakkaate? Haymee dhugaa dubbachuuf maali yoo ta'e maaliyyuu akka kanatti akka deemtu si barbaada. Maali yoo ta'e dhugaa rabbicha akkati harka laattu otoo hin ta'in akkati harka kennachiistu barbaadna malee ofii kee akkati harka kennitu hin barbaadna. Kanaafuu bukkee dhaabadhuuti jabaadhuuti haggaafaxii jechuudha. Amma xuruurra jirta baay'ee tokko namatti tola. Akka kanaan deemi akka kanaan dhukkeerraa kaasi dhugaa rabbi maaltu sirraa hafe? Maayini sirraa hafe dhugaa rabbi amma jettu geessa yoo haasofte illee hayyime dhugaa dubbachuuf amma haasoftu geessa jechuudha. Yoo barbaadde jettee haasofte dhugaa rabbi waan barbaadde dhukkeerraa kaasi. Dhukkeerraa kaasi hamaraatu har'a boru akka viidiyoo waraabne qoyne waraabne boru viidiyoo waraabde ma waa biraa jette jechuudha. Ashmurii kana hin argiti waan hordofti teessee ilaalti yoo ta'eefi hin argiti. Maal jala oolti miti teessee.
maaliif baddee abbaan manaayyuu kanatti baddee fi beeka dakka mucaanaan burukee miti mucaanaan kooti kanaaf nan hoolaa bitee dhufe har'a. Ani koo anatti baddee fi kanaa galee jira kan inni jedhu jechuudha. Maa inni ree maaltu sii galee jechaa jirti. Egaa waan akkasiiti isiniin jenna uummata qaalii haimeen dhugaa rabbi ila ashmuriiti ukkeerraa kaasaa oolte har'a. Maftaafaa ta'anii fessuma ifaa ta'anii akki kanaan burukeen baattatee walii gadi suuraa akkuma ijoollee sabiyyii gochaa oolee jechuudha. Kana argiteeti inni ayyuun gubattee ani majammaraa akkuma majammaraa ta'e amma dhumaattis akkasumaan ta'a jette. Burukeen immoo majammaraa yoo taates amma dhumaa ta'uu hin dandeessu jedhe. Kanaafuu miskiina wallahi miskiina wallahi garaan kun baay'ee nama yaadde dhugaa rabbi. Humnaatiin jireenya akkamiitii jiraatama dhugaa rabbeetuma kan fe'e dhufeenya. Jireenya isa akkamiitii gizee tokko wallahi baay'ee nama gaddisiisa. Haasaa isheen haasoftu bakka yooma haasoftu yoo jechuudha haasaan afaan ishee keessa gubattee dhufteetti bara wallahi bobootee viidiyoo suuraa argiteeti ibiddi kan itti qabatee dhufte miskiina wallahi. Ibidda kan akkasiiti egaa baay'ee tokko namatti tola bashannananii sargii goonaa jechaa jiru gubuuf immoo dhugaadha jaarsa erginee shomaagillee erginaa sargiin hojjennaa jechaa jiru kana wayyoo boorgana immoo kottu marmaraadhaan na jetti yoo kana amma haimeen wanta haimeen gadi baatee fi inni isheen kanaan dura yoo akkasitti dhaadattu sinii galee jira haimeen burukeetiin hin taqabbalu isheen jetteedha jaarsa erga jennaan hin ta'u isheen jetteefidha inni isheen kanaan dura yoo akka kana isaan karaa argattee haimeen waan hunda fudhattuu fi as baatee giddii nan sobaani mucaan kasaati an sobee akkas jedha sobeen ani muggutaa sobee ani waan oolte jedha kan isheen jettu yoo jechuudha. Kanaafidha isiniin jechuu fi amma immoo haimeenii achi sana keessaa ilaasha sana keessaa baatee gubuutti kaatee jechuudha. Akka kanaatti itti muddi amma yoomitti dhugaa rabbi itti muddi haimee. Akka kanaan egaa miishirraa jechaa oolaniiru ulfeessee burukeen badee jettee isaan kolfe dhugaa rabbi yoom immoo nan eduma qalqalana ulfeessee badee jette. Machi shaayimiyee machi isheen eegonjo ስታይል ተቀይራ መጣች እንግዲህ ይመችሽ እንደዚህ ነው የሚፈልግ የኔ ቆንጆ በርቺ ወደፊት ጉዞ ወደፊት እንደዚህ ይሻላል kana fakkaata uummata qaalii uummata qashtii kan dhaggeeffatanii galatooma viidiyoon kun kana fakkaatti wanta na faana turtanii na galatooma turtii gaarii sinii haa ta'u siniin jedha uummata qaalii uummata qashtii nagaan turaa baay'ee